Akkam jirtu. Baga birraan isinii bariiti. Kun sagantaa ogeetti mo'aati. Yeroon qacarame birrii lamaan hin qacarame. Hojii kana meeshaan akka yaaddetti argatteetti. Abbaan koo akkan jajabaadhee ofitti amanamtummaa horadhee guddadhu na godheera. Dubbii tamma jettetu waan yaadachiise dubbiin kun ammayyuu jira zinnu yooti geejjiba uummataa keessa fayyadamte gaazexeessaanis as keessan galaa isiin jedhu gabaa yoo hidhatte gabaa dhaquu hin danda'u gaazexeessaani wanta inni jireenya addaa jiraatu kaffaltiin addaa kaffalamuuf hawaasumatti dabalamee waan jiraatu faayyuu yeroo inni itti fakkaanne immoo yeroo tokko tokko jira namoonni hubannaa akkasii fakkaatu. Simuniidhaan qaaraa timaatimiin immoo shilingiidhaan sakaan immoo bitachuudha yeroo juujuudhee gabate. Ambaabiyoo edda amma dubbisaan oolan amma hidhee tanan dhiisee taatii yaabbadde fiigeen badde malee. Nagaa gaafattee kaatee maqaan harkaa badeedhaam. Kunis jiranii sun. Ati oduu jennee kutaa sanatti nam'ineetu anatu ani namicha duratti sii kaase akkeessaa. Oduu odee dubbisaaf jechuudha. Yeroo tokko tokko daawwataan kee taa'u si jajaa si faarsaa jabaadhu siin jedha yeroo tokko tokko immoo walitti dacheeruma si abaara. Akka galaanaa sirra galaga kanammoo waanarra waan ga'eetu jira. Manni koo dhiibame. Kan kee kan sirrii jaalaa. Sarara mukeenniiti homaarra. Mootummaadha isheen barasaa. Yeroo ijoollee turte gaafa zinnuun uffata kana bittee fidduu seenaa bocasaa bifasaa kana geeddartee waan biraatiif fayyadamti jedhama rakkisaa turte natti fakkaata. Intanaa keessan gadi maal ture? Xarapheezaa jala hin gadi. Neemii rakkabiisitti dhagaame. Tibiina achi ture. Nuun immoo achi teenya turre. Ishee gaafa laalu naannoo gadde. Jechuun gammadeera. Jechuun ekspeektii gochaa ture ishee jechuudha. Jala hin gale. Carraa kanatti gargaaramuun oomishaaf dhaabbilee tajaajila keessanii beeksifachuuf lakkoofsa bilbilaa iskiriinii irratti argamuun nu quunnama. Mo'aa.